Egaa dhugaadhumaan ergi gaafa Hacaaluun du'eeti ani saba Oromollee hedduun galateeffadha. Hedduu cimaniiru, cimneerra jechuun nan danda'a, hin danda'ama. Hacaaluun an dhugaadhuma du'e illee natti hin fakkaatu. Kun yoomiyyuu bara baraan iyyuu waa'een Hacaaluu nurraa caamuus hin danda'u, nutti qabbanaa'uus hin danda'u. Hin beeku ani maal akka ta'u, akkamittiin akka haaluu keenya deeffannu hin beeku ani. Yoo garuu yoo bilisummaan dhufee bilisummaa keenya gonfannee biyya abbaa keenyaa dhuunfanne, gaafa sana Hacaaluu fuulduratti ilaallata bilisummaa keessatti malee, hamma bilisummaan argannetti waa'een Hacaaluu narraan dhaamu. Kan si dhibu, gaafa Hawwiin rukutamte tu Hacaaluun hin jiru ta'ee, Hawwii yoona hin jirtu. Lafa isheen kuftetti poolisiin kaasuu dhorkee, mucaan kun qawwee makiinaa isaa keessaa fudhateetu qawweedhaan kaasise lafa isheen kufte. Kanaaf goota caaludha. Baay'een gadda waa'ee Hacaaluu, dhugaadha dubbachuu hin danda'u. Haa ta'u, mee egaa ilmoo obsinaa. Ammas immoo taanaan uummanni Oromoo hamma gatiin Hacaaluu deebi'utti, hamma hidhamtoonni keenya hiikamanitti, hamma gaaffiin Oromoo bakka ga'utti dhaabbachuu fi manatti galuu hin qabu, dhugaadha. Ani akka nama fayyaa qabaadheeti, ani miilla sadiin dullaadhaan hin deema malee, utuun akka namaa miilla qabaadhee nan fiiga akka koo durii ta'eeti, ayyoona bosonan jira, dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Attamitti teenya, attamitti rafnee bulla dhiiroo, akkamitti nyaannees bulla, attamitti siree keenya irra bulla? Mucaan kun mucaan yaani abjuu natti fakkaata. Dhugaadhumaan unuuf du'e, kaayyoo Oromootiif du'e, gabrummaa keenya nurraa buusuuf jedhee falmaa irratti du'e mucaan kun. Kanaafu ilmaan Oromoo hamma dhumaatti galuu hin qabnu. Warra lubbuun jiranii mana hidhaatti dararamaa jiranis immoo baasuu qabna. Oromoon baasuu qaba. Oromoon kana dadhabnaan egaa maal godha, baay'inni keenya gatiin qabachuudha. Falmachuu qabna, baafachuu qabna. Warra jiran lubbuu isaaniitiin baafachuu qabna. Hacaaluu immoo bilisummaa arguu qabna. Hacaaluu keessaan bilisummaa arguu qabna. Warri hidhaman immoo hiikamuu qabu. Nan dadhaba, maalin jedhaa, wanta baay'eetu gana harkaa bada yeroo waa'ee isaa yaadadhu. Suutuma suutanii wantatti na gaafattu deebisaa, lattuu ko. Eeyyee, an amma gaa kunoo dhugumayyuu ijoollee shamarran durbaa xixiqqootu daandiitti ba'ee jira. Waan haaraadha kuni, seenaa biyya sanaa keessatti waan ta'e hin beeknedha. Isa kan akkamitti ilaaltaniin jedhe. Yeroo isaati. Yeroodha. Maal sitti fakkaate, ubbare Oromoon, ubbare, nu goyyoomsanii nurra buufatanii, daawwaa qoricha isaanii nurra buufatanii, nutti taphatanii, nu hadochanii, dabtara isaaniitiin nu hadochanii. Hamma kanayyuu shamarran keenya, dargaggoon keenya muguun qabu ture, du'uun qabu ture, baduun qabnu turre. Maali, mee dhiyoodhumatti barattoota yuunivarsiitii biyya Habashaa keessatti baratan isa kaan ajjeesanii, isa kaan hidhanii, isa kaan lafa isaan buusan kan eenyu gaafanneerraa? Namni gaafate jira? Biyya mootummaa keessa, ani mootummaan kun jira ta'e, ani mootummichi maal akka ta'e hin beeku. Mootummaa nugusan ta'a jedhee qabsaa'us argee hin beeku. Mootummaa sabaaf qabsaa'u hin beeka. Inni amma inni jabana kanaa garuu nugusan ta'a. Harmee kootu nugusa taata naan jedhe. Anaan iyyuu doktora taata jetti harmeen koo. Haatuu fi waan baay'ee nama hawwiti. Yookiin doktora yookiin barsiisaa yookiin uuma tokko taata, sooressa faa taata jetti haatuu fi waan isheen nama hawwine hin jiru. Haati koo nugusa taata jedhee nugusan ta'ani hawwii ishee haasofte. Kuni mucaan daaddeedhaan deemu akkasitti naasa'an naaf hin galu. Yeroo ammaa kana nugusan ta'a jedhee namni hin qabsaa'u. Ani haasaadhuma iyyuu kan hin jibbe, interviewdhumatti dhiyaachuu iyyuu lattuu koo kan hin jibbee fi na jibbisiise wanti ta'aa jiru. Akkamitti namni nan baradhe jedhu tokko, namni digirii meeqan qabu jedhan tokko, namni anan manan gaa beekaadha jedhu tokko haati koo nugusa ta'inaan jette akkamitti jedhama kun? An waanuma ajaa'ibaati. Mucaa dhalattu natti fakkaachaa jira. Kanaaf dhugaadhuma ani gorsumaan kennaaf, irruma deebi'ee dhiifama gaafachuu qaba saba Oromoo kana. Akkamitti nugusan ta'a haadha koo natti hime jedhe? Dhimma isheeti ka. Nugusa dhiifte waan fedhe samii keessa waaqa isaa ta'e yoo jette dhimma isheeti malee unurratti miti nugusummaan isaa. Nugusa feena miti, nuti bilisummaa feena. Biyya abbaa keenya irratti nagaan jiraachuu feena malee nugusummaa isaa feena miti. Kanaaf nutti dhaadachuun isaa nugusa hin qaana'u, namni annan qaana nama qaanessa. Kanaaf hundumtuu nugusa ta'uu hin hawwata, garuu hin himamu akkas jedhame. An nugusaafan deema, nugusa ta'uuf hin deema, kanuman jibbe. Waan dhaga'uu hin barbaanne keeyaa kanumadha. Isa kanatu fooyyeffatee uummata kana dhiifama gaafate baay'ee gaarii haasaa akkasii jechuudha. Tole, Aadde Ilfinesh, Artist Aadde Ilfinesh Qannoo, isin qabsoo keessa turtanii durumaa kaasee, mee ga'een dubartoota Oromoo qabsoo keessatti maal ture, akkamitti ibsitu? Dubartoonni keenya duriyyuu ijoollee waanuma bosona keessaa ta'ee arguu dhabne malee ililchaa lolu kan sirrii dhalaan keenya durumayyuu. Seenaa Adda Bilisummaa Oromoo keessatti waraanni Adda Bilisummaa Oromoo ililchaa lolti dhalaan keenya. Yoo dhaabbattee lolte malee ciiftee illee shorroqxee illee loltu beeki. Kun seenaa keessas jira. Argineerras, waliinis dirree deemnee argineerra. Ililchaa lolu, jilbeenfatanii shorroqanii lolan dhalaan keenya. Dhiirri yoo duduuba lolu ta'e, yoo duduuba deebi'uu fedha ta'e, ani isheen gootu waan ajaa'ibaati dhalaan keenya jechuudha. Kanaaf ililchaa lolu malee sodaachaa loluun illee hin jiru. Dhugaadhumaan egaa utuu bilisummaan keenya dhuunfannee bakka geenye, waggaa meeqadha kunoo bosonatti goota meeqa dhabne, goota meeqatu wareegame. Seenaan hin dhokatu, gaaf tokko seenaan isaanii baata, akkamittiin akka dhalaan Oromoo loltu, akkamittiin akka dhalaan Oromoo boojitu gaaf tokko seenaan sun hin dhufata yoo biyya keenya dhuunfanne. Dhalaan keenya durumayyuu jangootadha, hin mul'anne malee, hin beekamne malee, dhukkaamamne malee dhalaan keenya duruu gootadha. Tole, egaa aartist Aadde Ilfinesh Qannoo, isinii aartistiidha. Mee ga'een aartistoota Oromoo qabsoo Oromoo keessatti maalidha, akkamitti ibsitu? Dhugaadhuma waa'een artistootaa ga'ee olaanaa qaba. Artistoonni baay'ee itti dararamaniiru. Baay'een itti wareegamaniiru. Baay'een itti hidhamnee, ani fakkeenyaaf mataa gogaa haaddadheera. Artistummaa kooti malee waan hin godhe hin qabu. Aartii keessatti baay'ee miidhamnee, hagabuu bullee hojjennee, qullaa deemnee hojjennee, mana bulluu hin qabnu. Akka har'aa kana sitti hin fakkaatiin, Oromoon ofitti sin butu ture bara nuti artistii turre. Oromoon illee ofitti nun butu. Bakka bullu hin qabnu, bakka rafnu hin qabnu. Mana hidhaatti dararamnee, agabuu bullee, agabuu oollee, waan baay'ee dabarsine. Artistiin waan inni hin taane hin jiru. Isa har'a ifatti baane sitti hin fakkaatin. Bara nuti qabsaa'aa turre dukkana ibsaa gaanii keessaa ture. Baay'ee dhamaaneerra. Aartistooti Oromoo hin ajjeefamuu, hin hidhamuu. Aartist Eebbisaa Addunyaa kaasuu dandeenya, Usmaayyoo Muusaa kaasuu dandeenya. Akkasuma immoo dhiyeenya kana immoo aartistii Hacaaluu Hundeessaa kan dhiyeenyaati. Maaliif aartistoota Oromoo irratti xiyyeeffata mootummaan dhufaa darbaa? Maal egaa, nuti xinnoo ishee Oromoo, miidhaa Oromoo dubbannaa, kana lagaan nu godhe dubbannaa, hin tuttuqnaa, waan isaan nu godhan sana tuttuqnaa. Isa sana akka beekamu hin barbaadanii, akka dubbatamu hin barbaadanii. Hacaaluun dheengaddaa harreedhaan dhufee farda hate gatee du'e, waan garaan tokko hin jiru. Fakkeenyaaf Daadhii Galaan mucaa jedhamu sana mee sirba isaa duuba deebi'aatii dhaggeeffadhaa, waan ajaa'ibaati. Qe'ee isaatti dhaqanii ajjeesan. Mucaan kun aartii waa'ee waan Habashaan nu goote, waa'ee Minilik, waa'ee Haile Sillaasee sirbe dhaggeeffadhaame. Anuun argineen ture sana. Habashaan garuu argiteetti. Dhaqanii qe'ee isaatti ajjeesan. Kanaaf artistiin dhugaadhuman isinitti himaa, Jireenyaa Ayyaanaa ukkaamamee bakka inni bu'e badee hafee, artistii irra miidhaa guddaatu irra ga'e. Oromoon hin beeku natti fakkaata waa'ee artistoota kana. Waan guddaa dabarsine, beela, dheebuus, hidhaas, du'as dabarsine, garuu hanga uni taane hin himamu, hin kaafamu iyyuu, maqaan artistootaa badaa iyyuu hin kaafamu jechuuf hin danda'ama. Tole, egaa gama biraatiin yeroo amma hooggantooti siyaasa Oromoo jajjaboon kan akka Jawaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa, Abdii Raggaasaa, Lammii Beenyaa tokkummaadhumaan mootummaan walitti qabee mana hidhaatti naqee jira. Inni kun maal agarsiisa mee, Aadde Ilfinesh? Egaa kun humnumaananii nugusa ta'a. Isin biyya Oromoon ofiif filachuu hin danda'u. Anatti isinii murteessaa, akka Habashaan deemtetti jiraadhaa. Isa duriitti isin deebisaa. Isa durii caalaa bara Dargiiyyuu wayyaa, bara Wayyaanee nan galateeffadha iyyuu ni wayya, naana hiitu, waan fedhe iyyuu naana gootu malee, akka inni baranaa waan ajaa'ibaati. Inni waggaa kanaa waan ajaa'ibaati Oromoo irratti. Kanaaf amma waa'ee yoo nuti dubbanne, yoo nuti waa'ee mirga keenyaa dubbanne, yoo nuti sirbine, yoo nuti maal aktivistoota kana kan akka Jawaar Mahaammad, Jawaar Mahaammadiin qeerroo duukaa ka'ee dhugaa halkanii guyyaa qeerroo jajjabeesse, akka isaan ciman godhe. Hacaaluu sababa godhatanii beektota keenya, aktivistoota keenya, hogganoota keenya hidhaatti naqan. Amma hiriira ba'anii warri Habashaa, "Jawaar Mahaammad fannifamuu qaba. Jawaar Mahaammad du'uu qaba" hin jedhamu akkas. Kuni waanuma addunyaa irratti waan hin jedhamnedha. Namni du'uu maaliif du'a? Qaalamuuti isaaf ta'a, du'uuti isaaf ta'a. Jecha akkasii Habashaan hamma hundeetti nu seenteetti. Isa kanaaf Oromoon halkaniif guyyaa tattaafatee, shamarran, dargaggoon, jaarsi, jaartiin kaan duuti nafu jiru. Duuti nafu. Waggaa ishee dheeraaf gabaabduudha malee hin du'iin hin hafnu. Bilisummaa keenyaaf lafa jirru hakaanu. Mana ciisa seen du'aama jiru. Mana keessaa gawwaantee barri irratti ajjeesaa jirti. Kanaaf hajabaannu jedha. Tole, egaa mee Oromoon roorroo akka sabaatti irratti deemsifamaa jiru kanaa jalaa ba'uudhaaf maal gochuu qabaa jettu, adde artist Addilfinesh Qannoo? Dhaamsa maalii qabdu Oromoodhaa fi biyya keessaas biyya alaaf, qeerroof qarreedhaafis dhaamsa maalii qabdu? Tokkummaa, tokkummaadhaan ka'uudha. Tokkummaadhaan ka'uudha. Ishee gandaa walirraan abaluu achitti dhalate, abaluu ganda kooti, abaluu kasaasaa, loqonni hin barbaachistu ishee kan. Oromoon dhugaadhuma isinitti himaa, Abii duukaa wallaansoo dhiisee tokkummaa isaa duukaatu wallaansoo qabee bareedaadha. Tokkummaatu nu moosisa. Tokkummaa keenyatu nuuf launcherii keenyadha. Tokkummaa keenyatu mirga keenya. Tokkummaa keenyatu bilisummaa keenya nuuf. Tokko taanee kaanaan kutaan 11 borganama bilisummaatti baana, fagoon jiru. Tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo. Tokkummaa. Ani hamma kootti yoo isinitti mul'atu dhiigeera, dadhabeera, itti dhukkubsadheera, mana hidhaatti dararameera. Adaraa keessan, waan inni isin kadhadhu, maqaa Oromootiin kan inni isin kadhadhu, maqaa sirna Gadaatiin kan isin kadhadhu, tokkummaa. Tokkummaa keessan adaraa, lafee warra wareegame, adaraa dhiiga warra wareegame, tokkummaa keessan cimsaa, waliin qoonnu. Ani kutaa 11 keessa iddoon barbaade dhaqee bashannanee jiraachuu mirga kooti. Atis akkasuma. Kanaaf tokkummaa keenyatu dursa. Tokkummaa dhiifnee waan garbiraa yoo lallabne gatii hin qabu. Tokkummaa keenya dura haa qabannu jedhe. Tole, egaa mee xumura irratti yaada afeeraan gaaffiif deebii koo xumureera. Yaada hafaa na hafe jira yoo jettan, kan itti dabaltan yoo jiraate, carraa xumuraan isinii kenna. Uummanni Oromoo falmatu mirga isaa falmachuu danda'a, garuu akka seeraatti. Amma immoo uummanni Oromoo afaanuu hin qabu. Oromoo ishee jettu sanaan dhumaa jira, du'aa jira. Adaraa waliif dhaabbadhaa. Adaraa waliif dirmadhaa. Adaraa afaan tokko ta'aa. Adaraa afaan tokko haasa'aa. Waliin qoodinaa. Yeroon hin darbiti. Horiinis hin darbiti. Horiin hin bitamiinaa. Waliif qaqqabaa. Rakkina keessanii waliif dirmadhaa jedha. Kutaa 11n iyyuu walii dirmadhaa. Yommuu inni tokko iyyuu isa tokkoof, yogguu inni tokko du'u isa tokkoof qaqqabaa, waliif qaqqabaa, waliif ka'aa. Akkasittiin gabrummaa keessa ta'u isaanuu deebisanii wal nyaachaa jiru. Isaanuu aangoorraa wal buusanii wal nyaachaa jiru, adaraa keessa. Kanuma ilaalaa jabaadhaa. Lafan ilaaliinaa, manan ilaaliinaa, horiin ilaaliinaa, jabaadhaa yaa ilmaan Oromoo bakka jirtanii. Ka'aa, duuti naftuu kan jedhu dabarfadhaa. Baay'ee miti, galatoomaa. Isiniinis immoo baay'een isin galateeffadhaa. Ammallee nama lammii keessaniif iyyee lallabee mirga uummata keessanii eegu isinaa godhu, fayyaa ta'an isiniin jedha. Afeerraa qophii keenyaa kabajanii gaaffiif deebii isinii wajjiniin gochuuf fayyamamoo taatanii dhiyaattanii yaada bal'aa waan nu laattaniif. Maqaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin guddaa galatoomaa, ulfaadhaan isiniin jedha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, turtii adde Ilfinesh Qannoo wajjin taasisne asuma irratti goolabna. Qophii kana qindeessee kan isinii dhiyeesse Allattuu Bishanii, ogeessa teeknikaa Adil Usumaan waliin ta'uun ture. Qophii biroodhaan haga walitti deebinutti turtii gaariin isiniin jedha. Nagaatti.